Magaalaa Roobeetti ayyaanni cuubbaa bara 2015 jala bultii irraa eegalee haala miidhagaa ta'een jalqabamee karaa duudhaa amantichaa eeggateen rakkoo nageenyaa tokko malee kabajamuun xumurameera. Hordoftoonni amantaa kiristaanaa ayyaanicha irratti argaman biyyi keenya Itoophiyaan amantaa danuu kan qabdudha. Aadaa waliin jireenya yeroo dheeraa ture kana itichuuf obboleewwan keenya amantaalee biroo waliin sirna miidhagaa ta'een kabajneera jedhan. Karaa duudhaa eegeen kan kabajameef kanas turistiin akka dhufee magaalaa keenya hawwatu akkasumas immoo karaa tokkummaa eegeetiin wal kabajeetiin akka yeroo kamiyyuu kabajuudhaan sakkoo hunda barsuun barbaada. Akkasumas karaa sablamii hunda eegeen karaa tokkoon akka kabajamuudha jechuudha. Akka amantaa hordoftoota ortodoksiitti akka addunyaatti ni kabajama. Keessumayyuu akka godina Baalee magaalaa Roobeetti ayyaanni cuuphaa kun yennaa kabajamu hundumti isaatiyyuu wal danda'uudhaan tokkummaa naan taaneetiin haala gaarii ta'een haala tasgabbii ta'een haala jaalalaa fi haala gammachuutiin ayyaana keenya amma yeroo kanaatti kabajaa jiru jechuudha. Kiristoosis kan barsiise nama tokkoof qofaa miti saba tokkoof qofaa miti kan du'e kan immoo iyyuu har'a nu cuuphame addunyaa hundaafidha. Nuus har'a ayyaana kana sabaa fi sablammi amantaalee hunda waliin tokko ta'uudhaan kabajuu qabna malee garaagarummaan akka hin barbaachisne nu barsiise. Kanaaf jaalala gooftaa kiristoos irraa dhaalle kana fuulduratti illee akkasumatti bartee taasisneetiin itti fufsiisuu qabnan jedha. Hujii gaggeessaan mana luubuma ortodoksii bulchiisa magaalaa Roobee luuba Mangistuu Urgaa jaalala tokkummaa dhiifamaa fi araara gooftaa Yesuus Kiristoos irraa dhaallee bu'uura godhachuun waliin jireenya hawaasummaa keessatti hojiirra oolchuu qabna jechuun dhaamaniiru. Nageenyi ayyaana kana akka kabajamuuf irra deebiidha. Kantiibaa keenya bulchiinsa nageenyaa sadarkaa keessaniif milishaa luboota mana amantaa hunduma keessaniif galatoomachuun barbaada. Waa'ee dhibara naannoo gahee egereen nu haa ga'u. Jaalala kiristoos irraa baranne kana namaafillee haalaa dha. Jaalala argannee obboleessaaf, obboleettiidhaaf, haadhaaf, naannee bara dhufu nageenyaan akka kabajnu Waaqayyoon waa gargaaru jechuun barbaada. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Roobee obbo Nagaatuu mootummaa gama isaaniitiin hordoftoonni amantaa kiristaanaa kaayyoo barsiisa amantichaa barsiifata godhachuu akka qabanii fi hordoftoota amantaalee biroo waliin qindoomuun nageenya eeggachuun cinatti misooma eegala be'utubuu fi tajaajila lammummaa keessatti qooda fudhachuun gumaacha isaaniirraa eegamu bahuu akka qabanis dhaamaniiru. Magaalaa ayyaana cuubaa bara 2015 barsiisa amantaa kanarraa waa lama baranna. Inni jalqabaa namni gara isaa geeddarachuudhaan fedhu araara buusuuf dhiifama gochuuf akka qabu nutti agarsiisa. Haxxummaa dhiisuun gaarummaa baay'isuu, jaalala babal'isuun obbolummaa guddisuu, waliin na'uu fi waliin yaaduun kan jajjabeessu waan ta'eef ijaarsa biyyaa fi uummata keenya keessatti meeshaa murteessaa ta'uun tajaajila humna guddaa akka qabu barsiisa. Tajaajila lammummaa fi akkasumas immoo misooma waloota. Akkuma kanaan dura baratame keessattu rakkataawwan gargaarudha. Manneen ijaaruudhaaf, uffata itti bituu fi nyaata qopheessitanii kennuudhaaf manneen amantaa isa kanaaf fakkeenyummaa adda duree kan qabdan yeroo ta'u, caaluma kanaan maqaa bulchiinsa magaalaatiin galatooma isinii jecha tajaajila lammummaa keenya dhaabbachuun qabu. Kan dhoobate obaasu, kan beela'e nyaachisu, kan mana hin qabne mana itti gochuun tajaajila lammummaa dirqama nurraa eegamu akka baatan dhaamsa koo dabarsuun barbaada.